Jijjiirraa maallaqoota biyyoota adda addaa jechuudha kan guyyaan har'aa ittiin jiranii isiniif qabadheen dhufeen jira. Egaa akkuma beekamu sharafoonni maallaqaa bakka tokko akka dhaabbannee fi akkasuma guyyaan har'aa fi guyyaan kaleessaa garaagarummaa akka qabu irra deddeebiin isinitti himeetiin jira jechuudha. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota kiyyaa nagaan isiniif haa ta'u lafaaf bakka jirtanitti. Kanatti aansuun immoo namoonni chaanala koo yookiin immoo gara mana koo har'a haaraaree fudhuftan sabiskiraayibii godhaa sabiskiraayibii olirra godhachuu hin dagatinaa isiniin jedha. Akkasuma immoo viidiyoon koo yoo isinitti tole laayik gochuun eegalaa hiriyoota keessaniif immoo sheer godhaa jechuudha. Egaa biyyoota kanneen akka Ameerikaa doolaar, Kanaadaa doolaarii fi akkasuma Kuweet diinaar, Kaatar riyaalii fi Saa'udii riyaal, Dubaay diraam akkasumallee Israa'el shikil, Indiyaan ruupii, Ijipshaan paawundii, Bahreen diinaar, Joordaan diinaar, Yemen yeraayi fi riyaalii fi akkasuma kanneen akka Chaayinaa heewwan, Turkii riilee, Swiidin kiroon, biyyoota akka Awustiraaliyaa biyyoota hedduu isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Kallattumaan kanan isinitti himu karaa baankii fi karaa gabaa gurraachaati jechuudha. Egaa garaagarummaan guyyaa har'aa fi guyyaa kaleessa gidduu jiru mee walumaan ilaalaa turtiin keessan hanga dhumaa na wajjiniin haa ta'u isiniin jedha. Egaa hordoftoota kiyyaa tokkoffaa irraa Chaayinaa heewwan irraa isinii ka'a jechuudha. Chaayinaa heewwan tokko karaa gabaa gurraachaatiin guyyaa har'aa 27.5 oolee jira jechuudha. Guyyaan har'aaf guyyaa kaleessaa garaagarummaa qaba. Kaleessa gara 26 irra ture, har'a garuu gara 27 ol ka'ee jira. Maallaqoonni hundisaatu akka guddina maallaqa isaatti xiqqoo guyyaa kaleessaarra har'a ol kakka'ee argameetiin jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Chaayinaa heewwan tokko 22.22 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Turkii riileedha. Turkii riileen tokko karaa gabaa gurraachaatiin 4.3 oolee jira jechuudha. Inni akkasuma Swiidin kiroonidha. Swiidin kiroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 19.67 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Swiidin kiroon tokko 16.8 oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaan doolaaridha. Ameerikaa doolaarri takka karaa gabaa gurraachaatiin 183.96 oolee jira. Egaa akkuma guyyaa hundumaa bakka tokko hin dhaabbatu isiniin jedhe guyyaa kaleessaa 180.98 ture jechuudha. Har'a garuu 183 ol siqee argamee jira. Birrii 3 dabalee buleetiin jira jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa hanga viidiyoo ilaaltan yookiin dhaggeeffattanitti daldalaa kamiyyuu waliin walitti bu'insa hin yaaliina gaafachuu hin yaaliina. Ati isa kaleessa argeesse gaafatta. Inni immoo isaarratti jiru yoo sitti hime wal abdeen gidduu keessanitti uumamuu danda'a kan isiniin jedhu jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Ameerikaa doolaarri tokko 154.11 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu immoo Kanaadaa doolaaridha. Kanaadaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 133.66 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Kanaadaa doolaarri tokko 109.88 oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaa doolaaridha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 130.90 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Awustiraaliyaa doolaarri tokko 107.51 oolee jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 233.71 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo Swiss frankiin tokko 192.54 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu paawundi sterlingiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 247.2 oolee jira. Karaa baankiitiin immoo paawundi sterlingiin tokko 203.71 oolee jira jechuudha. Akkasuma yuuroodha. Yuuroon tokko karaa gabaa gurraachaatiin 211.22 oolee jira. Karaa baankiidha yuuroon tokko 213.76 oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo yuuroon tokko 180.93 oolee jira. Akkasuma Omaan riyaalidha. Omaan riyaalli takka karaa gabaa gurraachaatiin 400 fi
778.18 oolee jira. Akkasuma sadarkaa tokkoffaa irratti sharafaan kan argamu Kuweet diinaariidha. Kuweet diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 594.92 oolee jira jechuudha. Karaa baankiitiin immoo Kuweet diinaarri tokko 493.9 oolee jira. Akkasuma Keeniyaa shiliingiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.19 oolee jira. Inni itti aanu Dabuub Afrikaa raandiidha. Dabuub Afrikaa raandiin tokko 9.24 oolee jira. Akkasuma Jibuutii firaankiin tokko 0.86 oolee jira. Inni itti aanu Dubaay diraamidha. Dubaay diraamni tokko 50.10 oolee jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiidhaan immoo Dubaay diraamni tokko 41.97 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Saudi Arabiyaa riyaalidha. Saudi Arabiyaa riyaalli takka karaa gabaa gurraachaatiin 49.59 oolee jira jechuudha. Akkasuma egaa warri Saudii jirtanii akkuma yeroo baay'ee isinitti himu akka baay'ina maallaqa keessanitti ergattu namoonni maallaqni keessan baay'ee ta'e yookiin immoo gara 4,000, 5,000, 6,000 warri qabdan jechuudha. 23 adiirra jira jechuudha. Akkasuma warri immoo maallaqni keessan immoo xiqqoo argame xiqqoo ta'e immoo 24 jira jechuudha. Kana yeroon jedhu fakkeenyaaf 300 yoo qabaatte 300 baay'isuu 1,000 hiruu 24 jettee argachuu dandeessa. Warri baay'ee qabdan immoo 4,000 yoo qabaatte 4,000 baay'isuu 1,000 hiruu 23 adii yookiin immoo 23.50 jettee hiruu dandeessa jechuudha. Egaa mashwaaraa fi taaskii namni kamiyyuu akkaataa itti kaffalu jedhee isinitti immoo 50 kaffaltuu walqixumadha. Birrii baay'eef birriin xiqqoon akkasuma manatti oofanii si harkaa fuudhanii fi yoo akkaawuntii nama sanaarra galchites waluma qixa 50 akka kaffaltan isinitti himee jira jechuudha. Akkasuma immoo Saudi Arabiyaa riyaalli tokko karaa baankiidhaan immoo 41.7 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Kaatar riyaalidha. Kaatar riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 50.45 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Israa'el shiqilidha. Israa'el shiqil tokko karaa gabaa gurraachaatiin 63.32 oolee jira. Inni itti aanu Indiyaan ruubiidha. Indiyaan ruubiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 1.90 oolee jira jechuudha. Akkasuma Joordaan diinaaridha. Joordaan diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 259.34 oolee jira. Inni itti aanu Bahreen diinaaridha. Bahreen diinaarri tokko karaa gabaa gurraachaatiin 487.35 oolee jira. Akkasuma Yemen riyaalidha. Yemen riyaalli tokko karaa gabaa gurraachaatiin 0.77 oolee jira jechuudha. Inni itti aanu Ijipshiyaan paawundiidha. Ijipshiyaan paawundiin tokko karaa gabaa gurraachaatiin 3.44 oolee jira jechuudha. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa viidiyoon guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata jechuudha. Viidiyoo ko laayik gochuun dagatiinaa hiriyoota keessaniif immoo sheer godhaa yaadaa fi qeeqa gaaffii qabdan immoo koomentii jala kaa'uu hin dagatiinaa isiniin jedha. Turtii biraa yookiin viidiyoo biraa walitti deebina. Nagaan naa tura.